السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشما أكم جرتو هردفتو تا چانال يوتوبي عبدالله أبي برنو تا هلان برباتي ساتي كا هرج آلان كيسن غافتا تورتن أكا تا إيمو واسا بي في تلغرامي نمان دوبتا سغل إتي ورابن كجرو غافتا تورتن دي بي إساي سيني كابت ديرو فنجر أو بوليان چانالي كان فارا تاتن سبسكرايبين كون غررات شئي جرتانن سبسكرايبي كان توقو هندگتنا كسيت غررات شئي وجراتي سبسكرايب كجرتو كان توقو دن ملتو بيلي اتشتي سني باتو ايرتو ايتني اول كجلو كجل كبارا يو كيسن برنوني چاناني كان رتي متن فم هندي اسن نقبا لايكي غوچو دان ايغلا لايكي توقامي هندي كيسنو لايكي توقو دان ايغلا اسنين جچا لايكي في كومنتين كيسن حاملي غدانا مافك دوان تيف لايكي توقو دان ايغلا اسنين جلا ايغان غرا برنو تكي نياتي يرو دربينو اكاتا ايمو تهي واسا بيدان غرا سوشال ميدياتين غرو مفيد ايو تهي سغالي دان نمان دوبتا itti waraaba yookaan immoo sagalee nama sanaa itti waraaban haala kamiin waraabuu dandeenya ka jedhu namoonni gaaf baay'een gaafataa turtanii deebii isaa isinii qabadhee dhufeen jira. Iskiriin riikoordii bilbilli tokko tokko gubbaa yeroo gada xooftan gubbaarraayyuu ni qaba garuu irra caalaan bilbila hin qabu waan ta'eef iskiriin riikoordii isin buufachuu qabdantu jira. Akkasumas seetingii isin sirreessuu qabdan takka jira. Seetingii sanas waliin ilaalla. Pileeystoorii irra seenuudhaan pileeystoorii keessan irraa. Screen recorder waan jedhu sarchi godhattu yookaan v screen recorder yookaan immoo screen recorder settingi isaa keessallee seenee waliin ilaalla waan ta'eef screen recorder yeroo isin jettan screenii bilbilaa waraabuudhaaf egaa hundinuu warri isin asirratti argitan irra caalaan jira hundi jaraatu ni waraabu jara kana fayyadamtanii screenii waraabuu dandeessu garuu bilbilaan namaan dubbataa waraabuudhaaf screen recorder video recorder ka jedhu kun ni jira kana fayyadamuu dandeessu garuu settingi isaa keessaa waan isin dirqama. Sirreessuu qabdantu jira yookaan immoo V-recorder jettaniituma sarchii godhattu jalqabarratti isiniif baa inni nuhu screen recorder isiniin jedhe video recorder screen recorder jedhee isiniif baha aappii kana gadi buufattu. Aappii kana seetingii isaa keessa deemnee waliin haa ilaallu. Hundi jaraatu ni dalagu garuu ka bareedaa ta'ee ka amman isinitti agarsiisee kahee jechuudha. Gara seetingii isaa deemnee waliin haa ilaallu v recorderiin kun kana fakkaata v recorder jedhee bilbila keessan irratti isiniif bahaa jechuudha. Aappii kanarra tuquudhaan irra haa seennu. Aappii kanarra yeroo seentanigaa yeroo jalqabaa yoo ta'e allahu gochuu qabdu gariin seetingii jalatti fidaa sanas waliin ilaalla. Mallattoo seetingii arfaffaarra xiqqaan takka ni jirti. Mallattoo seetingii kanarra tuqattu. Bilbila baay'ee irratti haala kanaan hin baasu sanallee waliin ilaalla. Video resolution qulqullina isaa jijjiiruu waan akkasii gochuu dandeessu garuu kan nuti itti xiyyeeffachuu qabnu record audio irratti xiyyeeffachuu qabna. Record audio ka jedhu ni jira asirra. Record audio wanni kun yoo banaa ta'e oonii gootu garuu androidiin keessan 10 gadi yoo ta'e faayidaa hin qabu yoo oonii gootanis sagaleen duwwaa tahaa jechuudha yeroo nama dubbattanii waraabdanii kaatan. Ni waraabaa garuu sagalee hin qabu garuu dirqama kana oonii gochuu qabdu. Androidii 10 jechuun maal jechuu akka ta'es waliin ilaalla. Kana jechuun androidiin keessa meeqa akka ta'e ilaallachuu dandeessu jechuudha. Internal audio waraabuuf jedha only for android 10 or above. Androidii bilbila verjinii isaa 10 yookaan 10 ol ta'e qofatu waraabuu danda'aa jedha. Amma bilbila kanarraa oonii godheera garuu. Seetingii keessa deemnee 10 ol ta'uuf sanaa gad ta'uusaa waliin haa ilaallu. Seetingii bilbilaarra deemtu yoo seetingii keessa 10 gad tahee waraabuu hin danda'u jechuudha. Seetingii bilbilaarra seentu Android version ilaaluuf about ka jedhu kun jira. About kanarra seentu sanaan booda software information ka jedhu kun ni jira. Software information kanarra tuqachuun gara fuula duraa deemtu. Android version kiyya 8 tuqaa duwwaa duwwaa jedha. Kana jechuun osuma oonii godhe waraabuu hin danda'u jechuudha. 8 waan ta'eef jechuudha. So bilbila biraarraa immoo bilbila kun sanaa ol ta'e akkasuma bilbila seetingii isaa adda ta'e irraa immoo waliin ilaalla. Asirratti 10 ol jedha waan ta'eef osuma oonii godhe waraabuu eegalee hin waraabuu jechuudha. Bilbila biraarraa yeroo isin aappii kanarra seentan immoo haala kamiin akka inni fidu akkasuma haala istaayilli isaa adda waan ta'eef isas waliin haa ilaallu. V-recorder jedhee jira inni kunis. V-recorderii kanarra haa seennu. Seetingiin isaa adda adda bilbila adda addaa irratti jechuudha. V-recorderii kanarra yeroo seentan mallattoon seetingii ka gubbaa ture amma jala kaa'ee jira. Mallattoo seetingii arfaffaarra jirti. Mallattoo seetingii kanarra tuqanna. Sanaan booda record audio ka jedhu amma. Lammaffaa dhumarra jira jechuudha. Record audio ka jedhu kanarra tuqannee gara fuula duraa deemna.
Android 10 or above and virgini bilbilicha kudani oltahu kabajada. Bilbili ni kukuda sadihi. Karafu ira tuke ingarafula dura dema aja chula. Yerora tuinu mute jira, microphone jira. Akasuma internal audio jira, internal and the microphone audio jira. So, ini uma, ini giddu, akasuma, ini sadafara. Sagale basura, sagale akami karite wali ilala. Ini jalkaba sagale silenti gone warabufi, sagale tokole kani waramne gode jachura. Ini microphone jeruga, sagale kenyas ni waraba, kanama sanas ni waraba jachura. Garu oli raha kenyu, oli kanarayo kesan, kanajachun, internal audio kun, sagale kesaru fuyokan bilbilan dubbatamu warabuf. Record internal audio only work if the other app game allow their audio to be recorded. So if you find your video have no sound, please ask the owner of the app. Nunjada jachura. Kana jachun bilbila sana yokan immo bilbila naman dubbata jirtan istahe. Sagale kesaru fu sana warabuf. Dirkama abban apicha imo satawu wasapi telegrami reti e yamamata hukaba. Yo sagale abegaru apinkanke abba apicha gafat ujada. Kanafu Android 10 da ol. Yo tahe dirkama sagale kesasana warabu dan dahaja chura. Insalam mafara yokan imo isa sadafara kenyeja chura. Insalam mafara yokan imo isa sadafara kahudan naman dubbata yokan imo isa arfafara kahudan naman dubbata sagale warabu dan denyaja chura. Microphone ini jeru your voice nama itin dubbata jiruf Kenya warabudaf jechura. Record audio kana kesentani isa lamafa yokan isa sadafa yokan imo isa arfa far kesanis sagale nama sanatif sagale kesan ni waraba jechura. Settingira senne isa kanas garaga jalla uma bilbila ra demudan about phone jere jira tumura bilbila irra about phone kajeru ni jira about phone ikarara tukatani software information irra ammalle tukudan software information ikesa Android version isa ilalto inni kunamma kuda sadi jada jachura. Kanafu warabu ni danda jachura kudani if kudani ol wanta enan kudai yokan kudani ol wanta if warabu ni danda jachura. Kanafu isa giddura yoka isa jalkaba sadan sadakesa kabar badani rakesani warabu dande sugaru imon akasuma wasapin biyota adda adda irrati biya itte yamama jira biya itini e yamam ne jira jachura biya kesani itte e yamama yota he setingi numara senuran jalakana setingi rerga sentani boda record audio kajeru kada sentani ka lama fayoka sadafar kesatu inni sadafan sagale naman dubbata warabuf isin gargara warabus ni dande suja chura imos tahe whatsappi telegrami irra naman dubbata sagale sana warabu dande suja chura yo biye isin jirtaniti e yamamata e salpada itti fayyadama isin jecha barno ni kenyas kana fakkata akkasin irra baratan abdi guddan qaba haga barno takuta ittanu walitti debinutti turti gari nagayan tura.